Kan godhan kun hedduu isaanii warra seera ala takka bosona jiru takka bakka adda addaa jiru. Gariin seera ni qaban. Gaafa isaan akkanaa godhan bakka isaan jiraatanii fi bilbiluma isaanii qofa naa ergaa. Naggurra qabsiisee guursisa. Walii gallee ijoollee baalagee akkanaan harkarra hin qabina. Maaliif amma tokko tokko deeggaraa keetii barnaan jedhan si faarsoo ture. I don't care maaliif ilmoo haadhatiyyaan taane. Miskiina ajjeefnaan miskiina nyaatee gara hin qabne kadheebuudhaan kokkeessaa goggo'itu. Miidhaa irraan geessifnaan maaliif kun wajjin hin dhalanne. Kun diina bineensa kun. Maaliif tokko miskiina zollamu jira. Lama namummaa fi oromummaa teenya nurra busheessu jira. Ankalee mataan shirna jechuu kaate viidiyoo sana hunda laalee. Maaliif ani Nonni yeedin jira beektaa maqaamni kiyya naasuun qabu amata kudha meeqaan waan mahana laalu jiraami. Geetaa Jooseffaa Faan barre ijoollee cafaqaatiin na dhageessisu turanii. Argeetiin jira rakkoo meeqa jechuun viidiyoon na biraan dhufne hin jiru. Ta'ammaa garuu is beyond kun immoo itti yaadamee godhamaa jira Oromoo. Wanni amma godhamaa jiru kun ijoollee rakkoo keessa dabarte ijoollee sammuu shirjeettetti fayyadamaniiti. Oromummaan Oromootti akka hadhooytu. Akkuma gartan alaabaa fa'aa fannifataniiti. Alaabaa fa'aa fannifataniiti. Bishaan isaan irra caalii dhufan gaanu bar jaarraa abbaa gadaa fa'aan achi hafuu osoo danda'an bishaan sanirra osoo deeman bubbeen buutee harka Somaalee isaan buufte. Ifiifi miti. Jaarraan ilma fiudaala guddaati yeroo sana qobeetanitti nama sadoo kananiin jiraachuu danda'u. Biyya Arabaa isaan itti taphataniitti namni mana godhan kana isiniif jecha waan kana godhe san abboonni keenya jaaran san akka namni jibbu. Namni gosummaa isaa sabummaa isaa namummaa isaa akka jibbu irratti dalagamu jira. Kan akkamitti irraa aanna kayyatteef furmaanni tokko warri biyya Arabaa jirtan ijoollee akkanaa ni beektan nama hin beeku biyya san. Maqaan maatiyyattu kana qabachuu na dhiba. Tokko naannoo isaan jiran san nu ergaa. Hoggaa isaan waan san godhan keessattuu gaafa isaan laayyuu dhufan. Lama bilbila isaanii nu ergaa. Maaliifin tokko tokko laafaadha bara amma warra biyyoota Arabaa kanaan walitti haasa'anii si dhabamsiisuun laafaadha. Baay'ee ijoolleen bosona keessa jirtanii xiqqoo qawwee maqaa qabanneeti umaan taanu jettan kuni akka dur makiinaan isin ari'an. Nana geessanii gurra sirriin dhageeffadha. Akka dur makiinaan isin ari'an. Gaafa asliin faan achi dhaqan makiinaan ari'uu danda'an ta'a. Amma duroonidhaan dhukkee isin irraa kaasan. Ammaa wanni gaafachaa ture isaan keessaa ammaa tokko wanni harkarra qabanii maali beektaa? Uummata Oromoo uummata Itoophiyaa kanaatu nutti dallanaaf malee akka isaan badii walirra dalaganiif yakka isaan achi keessa dalaganiif. Bara mani qaanuunyi amma warruma suudii ka amma dura ijoollee waa itti murtaa'e mana hidhaa jirtu nu baasaa nu jala ajjeesinaa innee kadhataa turre saniini amma immoo wanjalanyaan nurraa qabaa jechaa jirra. Bara waan hin taane nu dhufee jiran. Can you imagine this? Waggaa meeqonni jechaa ni turre. Yaaboo ofii godhaa fi namoota nu jalaan ajjeesinaa jechaa kadhachaa turre. Awoo maal jechaa ni jirra. Aboo jarri keenya kachi akkasuma wal ajjeesaa jira wanjala warra hojjetaa jira. Nu adabaa jechaa ni jirra. Barkaalee sitti himnee jarri kee diraga dalagaa. Jarri wal ajjeesaa lammii keenya ajjeesaa. Biyya teenya balleessaa jiran nu jechaa jiran. Akamta akka kanuma qaanessu eegaa rabbii jaati. Kanaaf tokko isin warri alaa jirtan biyya san jirtan bilbila isaanii bakka isaan galan qe'ee isaanii mana isaan galan ni beekan Oromooti yeesidu ni beekan namni tokko kophaa jiraachuu hin danda'u biyya tam keessattuu waliin jiraattan. Gaddaafaan akkasinitti hin dhufne gaafa namni fagoo tokkomee isin bira dhufan nama mana san jiru hunda guuranii deemanii beeka. Yoo immoo ifirraa himtan tokko furmaata kan warri biyyaa hoo ijoollee deemtona gorfadhaa. Gorfadhaa. Yoo isaan baditti galan gosa tiyya qeetiyya dubrii kiyya ilma kiyya jeenaatiin nutti hima qaama dhimma ilaallatu wajjin adaba qabsiifna jechuudha. Kanumaan jaa namoonni biraa dubbatanii manguddoo fi sheekotaas argaman hin jiru.
olar en sangaan itti qalamu jira bashannanu jira waan kana eega biyya namaatitti seeran qabaanne silaa Itoophiyaattillee matoo hayaanuu imma miskiina yuutuma waan bareeda dalagan jecha maaliif biyyatti seera jiran oolle Itoophiyaa seerri hin jiru. Warri seerra jalan oollees ni jira dhugaadha. Garuu bar maafiyaan gurguddaan akka eebbisaa galaayitu bikkatti dhokatu dhabee jira. The wheel of justice is slow, but it moves forward. Mali gomman haqa suuta socho'a. Garuu numa dhaqa. Gaafa bulguu eebbisaa galaayee faajaan ka burraayu nama keenya dhumaa fitaa sana turan san hoggaa saaxillu maaraga dabalanii fi makiinaa jijjiiraniif namichi hin dhiifne deemeeti guyyaa adii nama ajjeesee makiinaa keessa kaayatee farshoo dhugaa ture. Haqa namaati. Hidhaniitiin bishaanitti darban. Gurbaa hidhanii bishaanitti darban san jechuudha. Amma bikka seenuu dhabee barbaadamaa jira ni hidhama. Dho'isamuu hin danda'u. Jootaas deeman kana keessa ministeerotaatu hidhamuu deema. Komishiinarotaatu hidhamuu deema. Amala mootummaa siimuu amala mootummaa ta'anii hima sirriitti hin dheeressu. Mootummaa fi booyiraan jaldeessaa saadaa jaldeessaa jedhamuun guddaa mun jiraami. Takka amalli isaanii. Gaafa qeerransi dhufe dura diyya booyiraan jaldeessaa diyya. Itti aanseeti damee mukaan mureeti ofirraa ari'uudhaaf darba gamaa gamana sodaachisuudhaaf. Gaafa qeerransitti wal siqe dura ilmoo xixiqqoo fuudhee gad darba. Itti aanee jaartii fi darbatti. Itti aanee ni albaa gaafa kan nyaatamaa jechuudha. Zini galee mootummaa namni mootummaa abdatee lubbuutiyyaan isin qabsiisa. Each and every one of you warri kiriminaala kan hojjettan biyya keessaa biyya alaatitti akka amma duraatti afoonaa illaahi waliin dabarru. You will face justice. Kan waan mana hidhaa amal lama taa'eetiin itti qophaa'e. Keeniyaa amas sadi taa'eetiin itti qophaa'e. Bloonaan keessaa yaasuu jira siistama san taphni akkasiin jiru. Mee ati dhiiraa Jarmanii taa'iitiin ilmaan Oromoo wal fichisiisi ajjeechisi. Mee ati dhiiraa Jarmanii fi Ameerikaa mi Maarsi irra taa'ii Itoophiyaatti gadi nagaan jiraatta. An abbaan keenya dhalchine gaafas ni laalta. You will see. Abiyyuu maatu si nyaata harka biraatiin osoo hin ta'in harkuma abiyyiinis gararsiisa. At the end of the day, the power angoota qabanneen beeku akka Oromootti. Power is about self-preservation. Miskina kuulidhaan biyya alaa jiraatu kana dhiisiitti ministeera fuudheesti hidhasii darba gaafa itti hammaatte if baraaruudhaaf sirnaatu akkas dalaga. Sirni wayyaanii akkam ta'e yaadattani Muktaar Gadiirfaa Asteerfaa qaaqaa godhee buusee bara jalarraa dabalee yaadattani Muktaar jira saawudii isin bira warra uummata akka nun godhan jechaa turani. Hoggaa fincilli uummata qabsoon uummata hoggaatti hammaatu kaadiree gatiitirra haaromsa xilqi gimgamaa xilqi taaddis osoo jaan osoo xallaqan duubarra Hayilamaaraan fuudhanii hukannan akkam akkasii yoo seenaa yar amma 8 dura. So kana beekaatii warri yakka kan hojjettan kana beekaa akka feeti biyyatti yoo galte arra dhaqee re'ee qaluu fi danda'an. Boru re'ee ittisa wajjin isa hidhuu ta'anii